mucaa eessuma kiyyaa miskiina karaa deemu namas keessa dalagatee miti miskiina qabanii ana ammoo gumaa isaa 100 godhee baasa 50 godhee baasa dhugaan sitti kana jala sarareen sitti maan na ajjeesti walloon takka na ajjeef takka anuma ajjeesa kanuma lamaan haga jiraadheen dhiisaa jechuudha haga jiraadheen dhiisa wallahi lubbuu mucaa eessuma kiyyaa san ni baasaan 100% wallahi ni baasa kakadheen sitti baasa na dhageeffadhu kijibaa miti kun ammoo kijibaa miti jechuudha kijibaa miti isuma dhugaati kijibaa miti homaara igale nuti ammoo ijoollee lubbuu nama 7 fidaati akkuma asirratti tumsiisu turtan akkuma asirratti haasa'u turtan fidaa gadhiisa nuti wanni callifneef sodaa yookaan ammoo wallaalleeti miti haasaya wallaalleeti miti yookaan ammoo isin sodaanneeti miti miskiina qabuu dhabneeti miti miskiina kana tokkicha jedhaniimi rabbi mucaa kana haa baasu jennee du'aayii godhaa turre nuti ammoo ka dubbachaa turres mucaan kun shorxa qaben jenne shorxaan qabuun malaadha jenne bar ila shorxaan qabuu danda'a nama waraqaa qabuu miti mucaan kun jara keenya yoo shorxaan qabdes biyya galaa cal'isa yoo ammoo as keessa jiraates ni mul'ata obsaa jennaan diddanii miskiina adamsuu kaatan jechuu akkuma miskiina adamsitan miskiina fida akkuma miskiina adamsitan asirratti nu waas baasaadha kuni gaafiidha ammoo arrabaa miti ammaaf arrabattis hin jirru qabaas suuta arrabuusuu miti wal beeksisuudha ijoolleen teena dhageeffadhaa ila ufeega wallahi akka hafarsaatti lubbuu ijoollee sanii laakka'ee asitti nama lubbuu baasa waraabbadhaa sagalee bakka kana lubbuu ijoollee sanii nuu fida lubbuu ijoollee sanii ijoollee walloo beekaan wallaalaa warri duuba teettanii laalaa turtan warri duuba teettanii dhagayaa turtan lubbuu ijoollee sanii nuu fida lubbuu ijoollee sanii fida asirra gabbaasa kanaa miti jennaan ijoolleen arsii bakka jirtu ufeegi anas hin jedhe hudduu dhaabdee rafaan bulin ani murteeffadheera lubbuun kiyya dhageeffadhu lubbuun kiyya hawaasa kiyyaa olii miti lubbuun kiyya ummata kiyya an keessaa dhaladhe olii miti ummanni an keessaa dhaladhe ammoo xiqqeeffata ummanni an keessaa dhaladhe tumamaa obbolee akka harreetti dikiilamaa akka harreetti tumamaa wanni naan ammoo callisuuf hin jirtu dhugaan sitti hima wanni ammoo callisneef hayyummaa mucaan kun haa mul'atu mucaan kun biyya galuu baatus haa mul'atu jechaaf callisaa ture agaadha nama sodaadheeti miti wallaahi dhageeffadhu ila abdii bilisummaa na dhagaye ani kan jiru abbaan feete amanuu baadhu kamis keessa waliin jirra wallahi kamis dhufee jira kamis jira farsaan keessanii warri ammoo riyaad na barbaaddanis warri bakka biraa na barbaaddanis ka'an jiru kamis silaa walloon kamis qofa jirti jettaniimi ani kan jiru kamisi miskiinni kamisiin keessa akka itti jiraatu ni beeytanii akka itti deemus ni beeytanii an kan jiru kamisi namni na barbaaddu naannoo kamis asiin agartee na barbaaduu dandeetta jechuudha dhugaan sitti himaa jechuudha sodaa miti kaakanu amma si galee dhugaa walii gayyaana ganaa walitti gabbaana lubbuu ijoollee tanaa fiddanii asirra gadhiistanii gaafiidha dhugaan sitti himan lubbuu ijoollee tanaa fiddanii asi gadhiistanii asirratti akkuma dheengata tumuu turtan ijoollee tana fiddanii gadhiistan lakkii kanaa miti akkasi gad hin dhiisnu tumnee qalaas qajeelchine ofirraa jennaan nullee akkuma gaafa duraa mucaan qajeele isin hin jenne nurraa fudhatu diddan isinirraan fudhannu walii gabbaana jechuudha ijoolleen arsii dhageeffadhaa namni naannoo kee walloon jirtu qabi namni ammootu walloo sodaattee jirtu deemi dalagaa irraa bayi odoon du'in deemi silaa waa godhuu hin dandeettu odoon du'in deemi wallahi dhuguma lolli guddaan arsii fi walloo jidduutti bu'u malee hin araaramnu jechuudha lolli guddaan nu jidduutti bu'ee gara itti wal bobbaafnetti wal baasne wal dhodhoosne ka asit du'e ka hafe haafu jechuudha anumaa nu yoo du'e jechuudha anu yoo du'e du'arraa nafu sii galee nuti akkasii ijoollee walloonis quba qabaadha wal dhagayaa wal dhageessifadha waraabbadha viidiyoo kanas dhugaan isiniin jedhan maaliif ennaan lubbuu ijoollee wallootiin lolli guddaan nu jiddu bu'u malee araaran barbaannush yalla ta'e okay eessa jirta baqa manaan jira kottaa yes hayyee ni jira kottaa fidaati kottaa akkasii nagaya waa takka isinitti hima ila waa takkaan isinitti hima jechuudha wallaahi suma dhugaa kanneen isinitti hima lolli walloo fi arsii jidduu ganaa deemu oromoon guutuun teettanii ilaaltan jechuudha teettanii yoo ammoo akka oromootti nu jidduu seenuu barbaaddan ijoollee lubbuu nama 7 nu gaafadhaa walloon kanuma dhugaan isinitti hima jechuudha kanaan alatti namni walloon caafii kee jiru deemi dalagaa irraa bayi obboleessu waan baatii 2-3 fudhatte dalagaa waan baatii takka 2 dalagatte biyyan ergatiin dhiisi biyyan ergatiin biyya yoo fayyaa qabaatte yoo nagaa qabaatte yoo miskiinni kee as keessatti kabajame biyya ergatta mallaqa dhugaan isiniin jedhaan yoo miskiinni kee as keessatti kabajame birrii tee fudhadhu bitadhu
gaaratti achi bahi gaara sibira jirutti yookaan ammoo mana arabaa mana duubatti fannisaa bulii ganama irraa hiiki. Si galee dhugaan sin jedhaan namni akkasitti yoon ta'in wal kabajaan jirtu. Ijoollee tana yoo fidan laa wal dhiisna. Ijoollee tana yoo fidan wal dhiisna jechuudha. Si galee keessaafiyyuu waa hedduu jira. An ammoo gumaa in kafaladha. Dhugaan sitti maan ashabbaarii miti. Dhugaan sitti maan dhagaifadha ila. An amma wanni calliseef maali? Tokkoffaa mucaan isaanii haa argamu. Biyyatti isaa galu. Biyya isaa jiraatu. As keessa isaa jiraatu. Mucaan isaanii gaafa mul'ate booda dubbadha jedheen dhiisee amma mucaan isaanii mul'atee jira. Mucaan isaanii baatii tokko dalagaa dalagatee namni jawwaala sirraa fuudhan jiru. Namni jawwaala isaatis kashaafaa itti deebisanii birriyyuu namni narraa fudhatan jiru jedhee bar mucaan. Walalleessa jala seenaa laala. Birriyyuu namni narraa fudhatan jiru jedhee bar. Wallahi birriyyuu namni narraa fudhatan jiru jedhe. Okay. Ani ka barbaadu mucaa eessuma kiyyaa qabame dhugaan isinitti hima. Oromoo way dhageessanii. Way dhageessanii isin. Mucaa eessuma kiyyaa miskiina karaa deemu. Miskiina karaa deemu. Namas keessa dalagatee miti. Miskiina qabanii an ammoo gumaa isaa 100 godhee baasa 50 godhee baasa. Dhugaan sitti hima. Kana jala sarareen sitti himaan. Na ajjeesti walloon takka na ajjeef takka anuma ajjeesa. Kanuma lamaan haga jiraadheen dhiisaa jechuudha. Haga jiraadheen dhiisa. Wallahi lubbuu mucaa eessuma kiyyaa san ni baasaan. 100% wallahi ni baasa kakadheen sitti baasa. Na dhageeffadhu. Kijibaa miti kun ammoo. Kijibaa miti jechuudha. Kijibaa miti. Isuma dhugaati. Kijibaa miti. Homaa rakkoon qabu lubbuu isaanii baasa ammoo akka ila dhageeffadha. Dhugaa jirtu walitti himnee wajji yaana. Ijoollee san fiddanii asirra gadhiistanii walii gala. Ijoollee san fiddanii asumatti akka tumaa tortasanii gadhiiftan. Lakkii kanaa miti yennaaniin jiidhaa wal keessa kennee jechuudha. Anillee halkanii guyyaa asii miskiina isaanii ni xiicha karaa kanarraa ijoolleen wal arsii lafarraa dhumti yoo ofirraa qabdu dantaayisiiti. Warri wallahi yoo ofirraa qabdan jechuudha. Kanuma dubbiin jiru. Kanuma hayti jirus. Dhugaan jirus ijoollee miskiina qabdan fiduudha. Miskiina qabdaniin fiddan taanaan homaa miti. Isinis ji'uma 9 dhalattan nus ji'uma 9 dhalanne isa lammataa ammoo isin akka sodaattuu taatan 100 beeyna. Sodaattuu taanaan biyyarraa baatanii sodaattuu taanaan haadhaaf abbaa keessan gattanii dheessitanii biyyarraa baatanii kanuma dubbii wallahi sodaattummaa har'a wanne biyya kana keessatti qoffee isin ol qabachiisee isin haasofsiisu maali? Oromoo kutaa 11ttu dhageeffadha. Oromoo kutaa 11ttu walloo jedheetiin sagalee isinii godhe. Oromoon kutaa 11 walloo jedhee diina kana cabsu jechuudha. Isinirra diina amaaraa kana wayyaa bara. Dhugaa rabbi isinirra diina amaaraa wayyaa bara. Maal abboo wallahi namni miskiina karaa deemu akkasitti kopheen dhiita akkasitti kopheen irra dhaabata akkasitti mana keessaa nyaata itti kennee akkasitti afaanitti huma diina barisi diina wallahi. Kanaafu garuu diina ammoo ofirraa diinisita jechuudha. Akka diinaatti tumta akka buutiitti tumta. Buutii gideetu fakkeenyaaf waan lafarra yaa'an keessaa buutii dhageeffadhu waan lafarra yaa'an keessaa buutii mataa dhooyita jechuudha. Maaliif ennaan akkasiin badduu namuu beeka jechuudha buutii. Buutii mataa dhooyitee ajjeefta akkasii wayyaam. Akkasii wayyaa jechuudha. Akkasitti walii gabbaanee dhukkee walii kenna. Namni arsii ammoo an dhaamsa isinii dhaamaara nama qabaachaa hin jiru fagaadha. Ijoollee walloo biraa fagaadha. Afarsaanii miira guddaa keessa galee jira. Maaliif ennaan yoo ijoollee fidanii ijoollee san ijaan argee gadhiifamuu jaraa argee homaa rakkoo hin qabu. Lakki kanaa miti ennaaniin ani ammootu amma kan obboleessa barbaadaa an ammoo ilma eessummaa barbaada. Ilma eessuma kiyyaattu ijoollee san keessa qabame. Ijoollee karaa deemtu keessa ilma eessuma kiyyaattu qabame. Ani ka barbaadaaru ilma eessuma kiyyaatti. Lubbuu ijoollee saniitis haa rabbi baasu. Kan mucaa sirkaa shoodhee kalee fiddanis bari isin nama shoodhee xiqqishoo jiituu san nama lamaan qabatee sirba irra sirbuu bara. Wallahi. Siigalee marraa na jaddatu. Siigalee kanaaf dhugaan sitti himaa jechuudha. Jaalattes jibbites situ qabe ijoollee nama 7 dhageeffadhaa ila warri jaarsummaa dhattanii asirraa lafa dhiittan warri asirraa ammoo jaarsummaa ijoollee wallootiin waan kana dhaabsifnettanii deemtan ijoollee walloo tokkoffaa gumaa nama 7 harkaa qabdi. Gumaa lubbuu nama 7 harkaa qabdi. Namni kun namarraa dhalate, haadharraa dhalate, obboleessarraa dhalate, obboleettiirraa dhalate. Sigalee obboleessoo harki cabuu danda'a, miilli ijji jaamuu danda'a. Mucaan keessa mul'ateemi, mucaan keessa bayeemi. Sinigalee fedhu hudduu haasalamu, fedhu luka keessa haasalamu, bakka barbaade haasalamu jechuudha. Sinigalee miskiinni isin karaa kana qabdanii daraaraa turtan suni wallahi na amana. Yooniin ijoolleen arsii bakka jirtu dalagaa irraa bayi wal bira deebi. Anas hin jedhe bayi wal bira deebi. Mee wallahi walloo sodaattee harka haa kennatu ijoolleen arsii. Ani kunoo ani gaafa sanii arsummaa ofirraa haqee arsummaa arsii himadhu ofirraa haqee amaara himadhaayyuu. Amaara himadha siigalee. Maaliif ennaan dhageeffadhu obboleessoo miskiinni kalee tumamu miskiinni ede tumamu halkan tumamu dheengate tumamu guyyaa 3 wallaalleen callisnee bara. Wallaalleen callisnee sitti fakkaate sooshaal miidiyaa irra fiduu wallaalleen siigalee. Kanaaf ammootu ani dhugaan isinitti himaa ijoolleen arsii wallahi arsummaa keessan ofirraa haqa. Haqa namni warri asirraa kijibdu sagalee namaa taana firoomsaan qabame maaliin qabame.
asii baale si jibba jimma si jibba walloon si jibba kutaan si jibbine hin jirtu ati maaliif jabummaa yookaan bal'inna yookaan ammoo beekumsa yookaan ammoo hayyummaa yookaan ammoo baay'ina keessa jibban jechuu kan ammoo ati ofitti amantee dhageeffadhu firiin sadi dhageeffadhu firiin sadi hafteen amaaraa firiin sadi akkana si gooti jechuun eebiidha wallahi billahi hin sodaata onneen qabdu malee lubbuun qabdu malee onnee itti waa qaban hin qabdu malee walloon si biraa dhabamteeti miti si galee maaliif baga dhiiftan garuu baga qabuu dhiiftan maaliif ennaan haga mucaan jedhanii sababa kaasan sun mul'ateemi mucaan mul'ateemi nuti ammoo faallaasanii nama torba nagaa han barbaanna jechuu yoo dhuga feetan yoo ilmaan arsiitis dhuga barbaaddan yoo haqas barbaaddan yoo dhugaas barbaaddan lubbuu nama torbaa walloo gaafadha lakkii kanaa miti gumaa walloo ijoollee nama torbaa hin baafnu yoo jetti arsummaa ofirraa kaasaa hundi keessan warri arsi ufiin jettu dhalaa irraa kaasi dhiira irraa kaasi viidiyoolee sanii fi suuraalee ijoollee sanii kaafadhaati sagalee ta'a yoo an biraa dhabdan dubartiillee mana madaamiitti maammadoon ammoo qunxurroo ofirraa cirii akka arsiitti yoo gumaa ijoollee tanaan deebisin yoo ijoollee tana sagaleen fidanii asirra fidanii akkuma asirra tumaa turan san asirra gadhiisuu qaban asirra fidanii asirra kunoo tokko lama sadii akkuma argine sanitti gadhiisuu qaban jechuudha. Kanaa miti jennaan wali gayyaanee waan jiru achi amma kun ilaal haaraatti lafaa ka'aara haaraya kun ka mucaatiillee miti sababa sin qabu si galee isin ammoo mucaa tokkichaa jettanii miskina karaa deemu adamsuu turtaniimi nuti ammootu adamsinee isin agarsiifna jechuudha. Adamsinee haaraatti anatu jechuu jira akka afarsaatti. Ani wanni calliseef wanni dhiiseef kana hunda wanni dubbachuu dhabeef dura mee mucaa miskiinni daa'imni suni ka qabame jedhan sun gadaa bayu bakkuma bayee nu haboo mucaa baatii tokko dalagate jara keenya dalagaa naqanii ijoolleen walloo sababuma guyyaa tokko ijoolleen arsii qabdee ijoolleen baalee naannoo baaleetii dhalatte qabdee itti dawwaltee akkana obboleessi keenya bira jira jetteef obboleessi keenya achi reedhe dalagaa naqatee jamaaliin sunillee mucaan jamaal jedhamu ka warra walloo sunillee dalagaa naqatee suudaanii bira dalagaa naqee baatii fixatee dalagaa irraa baanaaniin uummata oromootti as fide jechuudha. Sigale dalagaa naqatanii baatii tokko jechuudha. Baatii tokko dalagaa naqanii waan isin ajaa'ibu. Amma immoo ilmaan Oromoo lafarraa ilmaan Oromoo osoo hin taane ilmaan Arsee qabdaniimi nuti ammoo isin qabnee isin agarsiifna. Eengaddas ila dhageeffadha. Nuti Oromoo waliin nyaatin jennee callisne. Wallahi mallayni cinaan qabame mallaqa miliyoona tokko 30,000 as keessa buusan san walloon jidduu wallolleen san nu bicha qaba moo Amaara hoo qabanii jettee mucaa arsiisan qabdee 30,000 irraa buufattee kun mallayni gimmaashni qabame jechuudha. Baatetti qabame mallayni gimmaashni 500,000 500,000 baatetti qabame jechuudha. Nama wallootitti galee jechuudha. Si galee asii kijibdi jechuudha. Afuuffaan si galee asii kijibdi jechuudha. Asii kijibdi jechuudha. Nuti wallootitti galee jechuudha. Si galee asii wallootitti galee jechuudha. Si galee asii wallootitti galee jechuudha. Si galee asii ni galee mucaa mana keessa gurraachaan ari'usan jaarsa muxawwaasan dhageeffadha jaarsa mucawwaasan mucaa gindhiirsan fiduu qabdanii jechuudha. Nama torban kana fiduu qabdan. Ijoollee torban qabdanii kararraa miskiina fiddansan fiddanii tokkookii irra gadhiistan taanaan nageenni bu'uu baatee araaramnuu baatee waa takka waliin galu. Kanaan alatti nama torba ijoollee arsii sababa mucaa tokkichaatiin qabdanii mucaan isinii mul'ateemi. Mucaan isinii bayeemi mucaan keessan isinii bayee dalagaallee baatii tokko dalagate isinii bilbileemi waliigaltanii wal dubbistaniimi amma immoo nuti ka barbaannu ijoollee isinirraa barbaanna nagaa feetanii ijoollee nagaa hin feetan taanaan namni arsii dhageeffadhu namni arsii wal biratti deebi'i kunoo dalagaa irraa baate taanaan wallaahi na bira kottu kafeete mushawwara natu sii mushawwarsiisa na bira kottu dalagaan dhibba ijoollee asirraa ari'a ijoollee garii ni ari'a ijoollee gara biraa dhugaan sitti maan kottu akka arsiitti na bira dalagaa sii kenne 20-30 dalagaa na bira jirti si galee ijoollee namni na bira dalagatuu danda'u si galee kanaaf wallaahi yoo araara feetanis ijoollee kana haga lubbuun jaraa asirra dhufee bahutti haga agartee gadhiifamuun jaraa nagayaan gadhiifamuun jaraa argitanitti hin usina walloon isin barbaadde sodaattanii walloo sodaatte maalii sodaatte calliftee afarsoon faati jettanii afaan bantan odoon ani dubbatin maqaa kiyya fa'a yaamsiftanii haasayaa turtan isin agarsiisa hojjedheen isin agarsiisa ijoollee walloo fiddanii asirra gadhiistanii